Gammachuu itti sharraka nabiin nama gammade tokko baga gammadde jedhe shoo jedhan. Kanuma kanaami namni bar namni bar guyyuma lama baabaa kee. Guyyaa gammadde gammachuu si wajji qooddatu. Guyyaa rifatte rifaatus jiruu jechuun hanganumaa beeka. Namni rakkoo si wajjin qooddatin, ka bal'oo si wajjin qooddatin guyyaa lamallee biran bulin. Deem biyya barbaadadhu bakka galtu. Yoo lafa dhabde ji'a irratti ol deemi jiini tolu jira jedhan. Kanuma kanaami li'annahu hayaataami hayaanni gammachuu si wajjin qoodne ka rifaatuun qooddan jiruu miti beeka. Xabiyaa ilma namaati kun. Nabi sallallahu alaihi wasallam nama gammade amsak harka isaa qabeet washaarakahu suruurahu gammachuu isaa san itti sharraka. Wakaana ma'al musaabi nama tuqame nama balaan itti buute wal haziin nama gadde shariikan shadiida al-axfi shariika ta'eefi garaa laafaaf. Innaka taksibul ma'duum akkas hin jenneeni wa tuqri deyf keessummaa keessummit wa tu'iinu alaa nawaa'ibil haqqi nama guyyaa keessaa balaan itti buute gargaarta. Rabbiin sin xiqqeessu jetteen Khadiijaan. Akkas ture nabiin jedhe. Eenyu akkana jaa jiru kun? Eenyu akkanaa haasa'u jiru kun? Namticha mustashraq Ingilizii kana kanaami mustashraq Ingilizii sani baabaa. Asii galee Weeliyam jedhaniin. Dubbisi namticha maqaan isaa eenyu ati yoo barreessite beekuu dandeessa. Isintu narra beeka namtichi warra seenaati warri kun. Kanuma kanaami hayyoota seenaati. Hasan al-muwaasaati itti arjoom. Wakaana fi awqaati al-usri hogga rakkoodha yaqtasimu quutahu ma'a annaasi nyaata mana isaatii qabu baasee ummata isaa wajji qooddate jedhe. Isin ammaa dargaggeessuma Dirre Dhawaatii mii? Maa ustaz? Soomanaaf dhuftan moo isin warra Dirre Dhawaati? Soomanaaf baddaa dhuftan moo warra Dirre Dhawaatiin jee? Dubbii lamaan kana naa deebisaa. Warra Dirre Dhawaati. Inshaa Allah yoggaa akkuma gandaa walitti dhiyaatan hoggaa asirraa galtan. Akkuma ganda jirtanii marii gootanii kanuma kanaami wal mariyattanii Yoo waan birollee dhabne raashina ramadaana kanaa bitanne qabnaami. Kanuma kanaami. Anarraa kiiloo takka, sanirraa kiiloo sadi, sanirraa kiiloo afur, beekaatuma hin jee malee Dirre Dhawaan waa akkasii fi kolkola'u. Biyyallee maqaa balleessuun gaarii miti. Kanuma kanaami ganda keenya keessa jiru waan wali corree mana eda waan hiraabbatun argatin tu jira ganda keenya keessa. Ka eda waan itti furu itti qaqal'attee ganda jira. Jira. Si galee amma? Amma isinii galee? Yoo warra Dirre Dhawaa taatan guyyaa sadii afur as deemu keessatti waan kana hojjettanii isin dhagayatu. Yoon kaan ammoo soomanaaf dhuftan malee isin warra Dirre Dhawaatii miti. Akkasii beekaa. Isin hin fe'a biyya birootti. Akkasii beekaa. Galaa wal mariyadhaa ganda fidaa waan lal ganda tokko ka xarafa jiru gaafa naan Dirre Dhawaa kana jiru. Ganda xarafa hunoo timira afaan jiru kaashawwaa afaanii bakka warra galaanni fuudhee qubsiisan tokko ni baa dirree kubbaa ta hottoonii gadii ta biyyeedhaa san. Hin beektanii ganda san? Ganda san ijoolleen jirtu. Gandi sun bari irra du'aa gandaati. Zamana tokko amatuma shanii fi akkana yoo ta'e 28,000 ganduma san keessaa guuranii sheekha waan akkanaa guurree ganda waan itti furan hirra deemna naan jedhanii magaalaa ruuzaa fi gaafa san wayya magaalaan tunis barakaa qaba 28,000 suni waa bitanii halkan hulaa dhadhawanii kan warri nuu quban qabne waan itti furan kennan. Gandi sun amma gandi san jira du'aa dirraa keessa ni jira. Hin jiruu bara anaan beeka ganda dhuman beekaa mi'an. Gandi san. Galaa wal mariyadhaa galgala hoggaa xiqqoo kana waa. Galii miree shaayii booda saraawaya booda marii goonee insha Allah oollaa manuma 10 manuma 5 mana 6 mana 7 mana 20 mana 30 oollaa keenya kana waan itti furan waan itti nyaatan Ganda kana kene insha Allah rahmani rabbii Dirre Dhawaa ajaa'ibaa dhufuu ta'a. Nabiin hoolaa sallallahu alaihi wasallam yeroo rakkoon jirtu ummata isaa wajji qooddataa. Wahuwa daa'imul ishtigaali wa tafkiir siiraa kana lafatti gabbuufnaaf hin jedhu. Anilleen isinii wajjin jira insha Allah. Waan fuudhu feetan narraa dura narraa fuudha. Kana kanaami dhiirti yoo jiraate kan waan sana irra dura anarraa fuudha. San booda kanaami irra dalaynee ganda keenya nama 10 faxarsiifne yoo xiqqaate 20 faxarsiifne. Waan guyyaa 15 waan baatii kenninaaf. Ruuza waan rabbi nuu kenne. Maal jettan? Maa ustaz? Mee jabeessaatuma jaa? Nu gargaara. Soomana soomanne kanarra sawaaba waan sanitti irra arganna. Naa katabi naa siin. Soomana amma soomanne kanarra sawaaba beelawaa san nama san nyaachifne. Alhamdulillah halkan 10 waan itti fure argadhe.